warra garaaf jiraatan rabbii musiibaa isinitti haa buusu warra garaaf jiraatan poolisii Oromiyaadha qeerroo fi qarreerratti warra dhukaasa godhu jirtan aboo rabbii jazaa keessan isiniif haa kafalu. Aboo arra Jawaar deemuu dadhabe arra Jawaar dhaabbatuu dadhabe aboo rabbiin guddate numa harka Oromoon najaa numa baati boo Abiyoot Kaasahuun xaman jira na dhaggeeffadhu nuti waraanni kan kee if duuba nu deebisu nuti sodaa rasaasaa hin qabnu ilmaan Oromoo nuti ija keenyaan Kaleessa itti Jawaar alateennee Mahammad misaa'ila jechuun qubee darbachaa Oromoo shanan ni dhiiga beeka jigee san laallee jechuudha nuti imimmaan mootummaa haqachaa Itoophiyaatiin takkaa halkan bullee hin gursaa beeknu bullee nuti qabsoo Jawaartu nu guddaa bulcha goonee. sanifuu inshaa Allah rabbiin Jawaaraa fayyisu ilmaan Oromoo Kalee ja'a biyya ormaatti rabbiin dursaa Jawaaraa bulaan fayyisu turre Jawaar ni fayya gaara diinni Jawaar ijaare yoo qabsoo Finfinnee keenya ni irratti walumaa gurre agarra shiboo abbaa diinaa koo kukunnee Jawaar mo'annee abshiir alaa gallee abshiir naa nu jajjabaadhu har'allee yoo wal duune agarra qabsaayaa Finfinnee irratti. hedduu dhalle. Dhiigni Oromoodha dhangala'ee lafa. Aboo Abiyoot Kaasahuun qaban jira harka kan keenummaa harkate aboo warra Oromoo ifiin Oromoo jettanii warra garaaf jiraatan aboo rabbii musiibaa isinitti haa buusu yaa taayee danda'aadha ati maal danda'aadha dadhabaadha ati jechuun warra warra waa takka hin beekne warra chaabbaadha hundi asirratti gabbee Jawaar Jawaar jedha. Aboo Jawaar jechuun bar tokkicha akka kumaati bar bishaan dhuynee shaggarumaa ilmoo dhalleen Jawaarumaa janna bar Jawaar koo Jawaar koo ni fayyita. Jawaar koo ilmaan Oromoo miiliyoona 60 sii boo'u jira miiliyoona 60 gabbee sii falmatu jira miiliyoona 60 dhiigni ilmaan Oromoo Jawaar koof jecha Jawaar koof jecha gabbee ilmoo xiqqaan gabbee du'u jira Jawaar koo abshiir ni baata nuti siif jecha akkatti iyyina nuti siif jecha bar Jawaar koo abshiir naaf jajjabaadhu abbaa koo abshiir abbaa koo naaf jajjabaadhu ni fayyita abshiir abbaa koo. Ilmaan Oromoodha fincilli bikka hundaa ka'uu qaba. Diinagdeen Itoophiyaadha gabbuu qabdi. Akiratti gabbuu qabdi. Abiyoot Kaasahuun xaman jira. Yaaboo na dhaggeeffadhu. Bar bu'uun kee hafan qabu. Takkinni duuta takkinni buuta. Barana waa lamaaf deemta. Oromoon biyya ifii qabatuun isaanii waan hafan qaba. Nuti jechuun bari nama monyaalee Tigreetti galche abbaa Tsaayyee Tigreetti galche qeerroo jechuun saniifuu isinillee Gondaritti isin galchan. Eegaa xiqqoo booda Gondarii ni galte bar Gondarii galtanii qomaaxummaa keessan san qabatanii Gondarii galaa nuti bar isin hin dhorkine nuti siidaa keessan qabadhaa baandiraa keessan qabadhaa deemaati Gondarii dhiichisaa Gondarii paantii ol qabaate akka tuuffadhaa nuti isin hin dhorkine san garuu Oromiyaa keessatti ol gamana fiinaa gamana ol fiinaa gamas jennaa gamana jennaa isiniif hin ayyamu. Oromiyaa keessatti isiniif hin ayyamnuun isinii jechuudha. Isinii galaami sanifuu ilmaan Oromoo garaan laaffatu dhaabdee jirti kana booda. Jawaar Mahammad waan harka keessan jiruuf qeerroodhaan qeerroo nurraa akka gabbeessu jettee ka gaafatteef qeerroo tasgabbeessite takkiin mana yaalaatti si geessaa itti gaafattee Abiyoot Kaasahuun xaman jira. Garuu abbaan kiyya jagni maal siin jee as keessatti du'ee tortora malee qeerroodhaan dhaabbadhaan ja'uun ije hin ja'uun nuti falmannee harkaa ni baasna. Jawaar Mahammad humaa hin ta'u. Jawaar Mahammad ilmaan Oromoodha wallaahi isin hin jaadha abdii hin muratina humaa hin ta'u. Jawaar Mahammad rabbiin si haa fayyisu. Rabbiin Finfinnee irratti wal nu haa agarsiisu. Abshiir abbaa koo abshiir jajjabaadhu lubbuun teenya lubbuu teenya caaltu falmannee si baasna abshiir abbaa koo abshiir. Abiyoot Kaasahuun xaman jira. Rabbiin bakakkaa biyya hin jirre sitti haa buusu. Rabbiin bakakkaa biyya hin jirre sitti haa buusu aboo. Aboo Oromoodha jettee fakkaattee bulaa. Yaa fakkaataa bulaa. Ati jechuun bari yaaboo namni akka keetii summiin hin jiru. Dhiiga ilmaan Oromoo kursii irra teesseetii dhugu jirtaami. Aboo dhiigaati dhugu jirtu rabbiin summii sitti haa godhu. Akka ilmaan Oromoo gubdetti rabbiin si haa gubu aboo. Aboo wallaahi onneeti jarraan siin jira rabbiin bakakkaa sitti haa buusu aboo. Ilmaan Oromoo jajjabaadha. Qeerroon awwata hedduu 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 sabboontoota hedduu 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 na gammachiistanii ilmaan Oromoo hunda gammachiistan. Hedduu isin jechuun jajjabaadha. Qeerroon awwataa 3 galaafatte. 3 waraana Abiyoot Kaasahuun xaman jira 3 galaafateeti irraa hiikatte. Kana jechuun harka qullaadhaan bara harka qullaa waa takka hin qabanii Kan isaan waraana qaban isaanii deemtee harka qullaa irraa waraana hiikattee galaafatte. Kana jechuun jagna ilmaan Oromoo jechuudha. Jagnummaa ilmaan Oromoo kana mee hin kaajina. Mee dhugallee dubbadha ilmaan Oromoo jagnummaa akka ta'an dhugaa dubbadha. Taayyee Danda'a Rabbii bakkaasti habuusati. Rabbiin bakkaasti habuusu. Ilmaan Oromoo kan biyya alaa jiraatanis imbaasii duratti gabbaati. Imbaasii dura gabbaati falmadha. Yoo waan gootan dhabdan imbaasii dura dhaqaati. Imbaasii cufsiisa. Imbaasii Itoophiyaadha. Akka ijoollee Ingilizitti jajjabaadha ilmaan Oromoo. Jajjabaadha. Jajjabaadha. Hedduu jabaannee jira amma hedduu takka taanee jira takkummaan hedduu tokkummaan keenya nurraa bareeda jaalalti hedduu nurraa bareeda nama hedduu nutti hinaafu jira. Saniifuu tokkummaan deema. Tokkummaan deema ilmaan Oromoo. Ilmaan Oromoo takka ta'a. Ilmaan Oromoodhaa garaaf hin jiraatina. Garaaf akka poolisii Oromootti akka Taayyee Danda'aadhaa hin ta'ina ilmaan Oromoodhaa. Jabaadhaa ilmaan Oromoo. Baay'een isin jaalladha. Jabaadhaa jabaadhaa.